Desa Jawa kaya na gode undum dura kena ko silalani undum dukanan duras na wajin can na kamaturane dakesan na zakta wajiratis mana san kabu gollo mana isim birroni yu awlo isam bulati ana musim birasa na gaunda waaqayyo mo esena ko titire kara dala kana angaru lubbuna marka bada lubbuna marka timbuin jare lubbu me chako tina marka bada fe binentin nyato ede yo nyate su baka biye dam bidollo tigalla indu tusi benu galede ni shanya ingati kuro elena marra sun kure birre dama Bokolo muka sadi imbita ise fide da ken kete musha gaban arka daba munarkan jiru agabus nambusha firfari zarge mena mati ta firfari mana mekun ranya ta firfari injibu ndufadu firfari kan waliti qaben fudega amina mato na masri da male fakata ojjete golana ma ke sanyatu nanjeru waga kudan Gamachu guddaan qaban dhugaa waaqaati ergine waa baadhaa dhufe gola namaa seellafamee dhugaatii dhaqee wajjin bulu jedheen gola nama duwwaa sadii dhaqee nachuu bula qoba eessan bula deegan caalaa lafan beeku warran biraa hojjedhe bukkeen naqee bula magaalaa kan hin jiru bakka buna bu'aan jira waa qansira bakka qansiraan jira. Ani arme kodunan dawalani na wamse gaban kana gane tayna tadanima bakalo bumi chakana sibe achi gausati fona guddar amma tumi chankun karatu duwe wanto ko ede se refa se sargun dandawa ani mo wa ka rakkena ko tibjete refu mi chako tina argam sisu dis jirasa na argam sise gammachu guddan wanta na agar sise yu guddan kala te fadde Dursa maqaan koo barsiisaa Lamaayyoo jedhama. Ani waan guddaa dura waaqayyoon galateeffachuun kan hin barbaadu waan guddaan isaa qilleensa jiru haala jiru hundumaa tasgabbeessee waaqayyoon yoo naannoo ga'e ulfaatu jechuu barbaada. Kanatti fufuudhaan torbee kana keessa dhimma gammee yookaan qullubneetii fi isanni asii ba'ee Finfinneetti konkolaataa jalatti maxxanee Finfinnee ga'een yaadonni garaa garaa yoo jiraatan iyyuu yaadi mucaan sun kaasee harmee koo gargaaruudhaaf waggaa lama Dambidolloo keessa taa'ee waan tokko bu'aa buusuu hin dandeenye garuu waan argadhuun harmee koo gargaaruudhaaf kan inni jedhe sun garaa nama nyaata jechuudha. Garuu yaadi barbaachisaan adda biraan isa jiraatu garuu inni guddaan nama gargaaruun nama ta'uun immoo gahaa waan ta'eef yaadota garaa garaa jiran kanaaf yaada namni waajjira kantiibaa bulchaa keenyaa hundumaati hojii waliin taane akkamittiin deeggaruu dandeenya kan jedhu sanallee mari'annee amaaneen jiru kunoo obseen jirti birqeen jirti nu namoo arfan kana jechuudha yaada sana kan intinii jennee Finfinnee irra ijoolleen jiru amaanii qunnamaa turanii dursanii akkaawuntiin akka banamuuf akkaawuntiin banamu kun akkaawuntii cufaa isaan of danda'anii sochoosuu akka hin dandeenyedhaa fi waan ta'uudhaaf illee booddee rakkoodha jedhamee yaadame Ajira gurmaa'insa irraa yaada isaanii kaasanii xalayaa waajjira isaanii irraa barraa'ee amaaniidhaa wajjin obseefaa dabalannee armee mucaa kana armee gammee dabalanneetti kan akkaawuntiin kun baname garuu akkaawuntii kanarraa baasnee deeggaruudhaaf gaarii waan hin taaneef guyyaa gaafa sana numti wal taanee akkaawuntii bannee gaafa sana wal agarre waan ta'eef laaqana nyaachisnee iddoo tokkotti maaltummoo ta'uufii qaba kan jedhu teenyee wajjin mari'anne jechuudha. Waan mari'anne kanaan inni guddaan isaa tokko mana kiraayii fuuneefillee wanta isaanii yeroodhaaf itti gargaaramuu danda'an amma namni deeggaruudhaaf amma namni iddoo biraadha deeggaruutti maal gochuu qabna nummoo horee taanee akkaawuntii bannee duwwaa taa'uutu hin taane nummoo maal goona kan jedhu galgala gaafa sana kantiibaa bira deemne kantiibaan birrii nu deeggaranii wayyaa isaanii sana kan ittiin binne caammaa mucaa sanaa koosaasii harmee qulummeesii akkas ture jechuudha. Egasiis mana kiraayii fuunee mana laastikii lafasaa afnee akkamittiin deeggarra kan jedhu amma sittuma fufnee guyyaa har'aa kana akkaataa barbaadamu obseefaa wajjin taane birqeedhafaa wajjin amaanii drooniin iddoo kana jira isaa wajjinis taane maaltu barbaachisa waan jedhu gabaa keessaa jechuudha. Gabaa keessaa waan barbaachisu shunkurtii zayitii wantoota barbaadamu jedhamu mana kana keessatti tamma argite yeroo fuunu kana agarru hundumaa
bakka utuun nuffin ijoolleen kun jechuudha maatii keenya tuun jedhin akkaataa barbaadamu yoo iddoo tokko bulan gaarii ta'a waan jedhuudhaan yoo iddoo tokkotti illee dhufnee argine nuufis gaarii ta'a kan jedhuudhaan bilbilaan illee barbaadde lafatti argattu hin qabdu jechuudha waama gochuudhaaf illee kanaaf kaleessa guyyaa kaleessaa obsee faan bilbila maqaa isaaniitiin bitanii fi arganii iddoo tokkotti irra akka isaan dhufan harmee isaanii kaleessa dhukkuban illee xinaa xaabiyaa geessanii yaalchisanii inshuraansii fayyaa illee dhaqanii baasanii fi ijoolleen keenya jechuudha. Dhugaadha koree kana galateeffachuun barbaada jechuudha. Garuu kana goone sana goone jennee miidiyaadhaaf haasa'u osoo hin taane ulfinni isaa hundumtuu kan waaqayyoo akka inni ta'u ittiin kaasan maaliif wanti gaariin akka ta'uu fi itti gara booddeetti gaariin taa'anne yaadna kana duwwaadhaan hin gahu guyyaa borii amma xaafiin finne guyyaa borii xaafii gashinee fi waan isaan nyaatan hundumaa gashinee fi zayitii wantoota adda addaa amma finne irraa fi hamma danda'ametti waan isaan barbaachisu hin guunnaaf kan jedhu sanaadha raaga kan hin kaasuu barbaadu koree kanaan garuu baay'ee galatoomaa ulfaadhaan jechuun ni barbaadu. Normaalii barbaacha harmee isaatii waan wal qabatu baay'ee isaa kan beeku obseen baay'ee beektiidha yaada wajjira gurmaa'insaarraa obseedhaa fi amaaniinis dursa baay'ee beeku ani akkaataa barbaachisaadhaaf mucaa kan akka itti deeggaramu duwwaan dawwalee jira gaafachaa ture. Xumura irratti garuu kaleessumtii isaa mucaan akka inni magaalaa keessa bule mucaan inni jedhu bira bakka inni bule adda baasnee turre garuu Finfinnee deemee miidiyaatti akka inni haasa'uu danda'u garuu immoo deebi'ee maatii isaatii wajjin illee akka inni wal argee jiraachuu danda'uudhaaf haala akka inni mijatuudhaa fi gubbaadhaas diidee faan akka isaan adda baasanii nutti himan. Kanaaf waajjira gurmaa'insaa xalaadhaan seera qabeessa waajjira mootummaa waan ta'eef barbaadanii karaa obsee dhachuudha kan obsee biratti argine obseen ganamaan nu dawwaltee bakka akkaawuntiin bananii fi deggiramuu qabu gargaaramuu qabu nuun jette waajjira gurmaa'insaarraa jechuudha. Dirqeen iddoo kana jirti isheen mataan isaallee eegasii gabaa keessaa wantoota adda addaa jechuudha duukaa rakkachaa turan isaanii kan barbaadee argate jechuudha gara keenya kan fide isaanii egaa gara keenya dhufanii garuu dhugaa dubbachuudhaa fi adde Maartaan an baay'ee dhugaa jijjiirama guddaan isaan irratti arge jechuudha. Ispeeshaalii mucaan xinnoon kun mataan isaallee jijjiirama beever cheenjii baay'ee gaggeessiteetti jechuudha. Karaarra bulu, beenzila saabuu garuu wantoota bira geenye adda baasne keessaa namni gaafa itti hixxee gargaartu itti hixxee wantoota hubachiistu namni jijjiiramuudhaaf waan gaariidha waan ta'eef akkasittiin arganne egaa arganne garuu gadi hin dhiisne jechuudha. Mana namaa guyyaa lama akka bulchan isaantu nu bulchee har'aa ka'anii garuu kunoo mana kiraayii fuunee fi kana kan ji'a 3 kaffalleerra. Wantoota gargaarsa kana nama dhuunfaarraa fuunee yookaan immoo akkaawuntii irraa baasnee miti. Waajjirri kantiibaa birrii baasanii nu laatanii waajjirri bulchiinsa godinaallee har'a guyyaa har'aa isaanis birrii baasanii nu laatanii waan kanaan wanta hundumaa gugguutaa fi jirra boris itti fuunee hin guunaaf waan jedhu sana qabna bilbilaan qaamaan wal argeen beeku galgala gaaf tokko arguudhaaf hin na'uudhaaf dawwaleen ture iddoo biraa deemte naan jedhanii gurgurumtaasaa mootumatti yaadamin deemte naan jennaan raqaasa booda garuu ofii kootiin egasii bilbilee ijoollee naannoo sana jiran waan jiran bilbilee maatii wajjin wal agarsiisee harmee isaa dubbisee mucaa obboleessa isaa kana dubbisee yaaddisinni qabu fakkeenyaaf isaanii magaafa sana gaafa wayyaa bitaa fi jiru gabaa keessa deemnee intini bilbilaanii fennaan anis nan bitadha itti waraabamee jira antini isaa suni waan gaariidha. Yaanni mucaan kun qabu akkaataa inni maatii isaatiif itti qabu deebii arguudhaaf illee kan itti qabu yaada gaariidha jechuun barbaada. Koreen kun haala waliigalaasii kaasuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf waajjira bulchiinsa godinaa tosiin archuudhaaf bogamneef girmaan lafa laannaaf nuun jedhaniif. Lafa laannaaf nuun jedhan yeroo dhugaa dubbachuudhaaf qaamota garaagaraa tosiisne akkamittiin manni akka ijaaruun fadda baasaatti jirra jechuudha. Kanaaf wantoota akkaawuntii irra galu hunduma isaa manarra akka oolchuudhaaf yookaan immoo koreen waan jedhe yookaan wantoonni yaada namaatti walii galeen akka goonuufiidhaaf malee biraan hin hafamu jechuudha. Hanga dhumaatti isaanii fi waan isaaniin barbaachisuudhaaf ofii keenyaas haa ta'u nama kadhachuudhaanis haa ta'u wantoota kamiiniyyuu duubatti hin deebinu jechuudha.